لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ayyem. الرابع. Arraabi'u afreeysaan. الذي يدعي Namticha himatu علم الغيب beekumsa waan alaalaa ka himatu je ru'usni xawaaqiita من دون الله. Rabbii gaditti ka himatu je. دليل قوله تعالى: Ragaan kanaa jecha Rabbii olaanaa ta'eeti. عالم الغيب. Caalimul ghaybi, huwa caalimul ghaybi, Allahan beekaa waan alaalaati. Caalimuun kun khabara, mubtadaan isaani gatame. Huwa caalimul ghaybi, inni beekaa waan alaalaati. Falaa yudhiru, hin mul'isu je على غيبه beekumsa waan alaalaa kanarratti أحدا tokko namaan mul'isu je إلا من ارتضى nama jaalate malee. من رسول. Sunuu ergowwanirraa laa, sunuu ergowwanirraa nama jaalate san ghaybii ni beeysisa. فإنه فإنه ربين يسلك ni naqa, takkaa'uu ni godha. يسلك maanaa يجعل, ni godha je من بين يديه fuulduree ergaa saniitti ومن خلفه ومن خلفه udduduuba ergaa saniitti ni godha رصدا. Waardiyoota, tiisitoota godha, warra akka ergaan kun ergaa bakkaan gahe isa eegu. Waraanaa jala deema ergawwan Rabbii kana. Waraanni dura deema, udduduubaas ni deema. Warra akka inni ergaa kana bakkaan gahe warra jala deemuu jira jechuudha. Akka ergaa kana hin hir'isne jechuudha sanii jira je. وقوله Ghaybiidha jechuun ما غاب عن الحواس الخمس, qaamota miiraa shananirraa waan fagaateenii ghaybii ja'an. Qaamonni miiraa shanan ija takka, funyaan, arraba, gurra, shanacha kana jechuudha. Keeysi kunis wayii beekaami, keeysi kunis wayii beekaa bara. Nama ija hin qabne barsiisaa Harar kana hin jiru, akkanumatti katabbii harkumaan tuqee kutaa 8 moo 9 barsiisuu jira. Adiree tana jira. Maal isa mana barumsa sanii? Uma jaan hin beekne. Ni jira immoo. Ayyeem. وقوله تعالى: Maal jee? وقوله تعالى أيم. وعنده مفاتيح وعنده رب qofa bira jira. مفاتيح مفاتيح الغيب, beekumsi waan alaalaa hundi. وعنده رب qofa bira jira. ومفاتيح الغيب, sila asliin kalaama akkana waawattiin ichi seenti. ومفاتيح الغيب, beekumsi waan alaalaa عنده Rabbi bira ta'a. Kalaamni Arabaa sila akkana hasriidhaafi namni biraa hin beeku jechuudhaafi kun akkana godhe Rabbiin. وعنده, isuma qofa bira jira, qofa hasrii jaaniin. Maal jenne? إثبات حكم المذكور، إثبات حكم المذكور ونفي عما عداه jechuudha. Beekumsa waan alaalaa kana sabachiisuudha. Eenyuuf? Allah. Nama biraarraa dhabamsiisu. وعنده, rabbuma qofa bira jira beekumsi waan alaalaa. لا يعلمها أي لا يعلمها, tafsiiru maa bar kunoo hin beeku. إلا هو. لا يعلمها, waan ganaadhaa beekumsa waan alaalaa kana hin beeku إلا هو, Rabbi malee. ويعلم ويعلم, Rabbiin ni beeka ما في البر waan barraa fi والبحر bahara keeysa jiru. وما تسقط وما تسقط, hin buutu من ورقة maan naafiyaadha. وما تسقط, hin buutu من ورقة, baala mukaarraa hin buutu إلا يعلمها. yoo Rabbiin quba qabaate malee baalli mukaa tokko dhab hin jiru beekumsa Rabbiitiin ala. ولا حبة ولا حبة, firiiniis hin buutu في ظلمات الأرض dukkana dachii keeysatti jechuun hoggaadha. Akkanatti ilaal, maali looniin qotan kana fa looniin qotan kana akkanatti faagarra deebisaa deemaami. Dukkana gaaba firii tana biyyeen irra deebi'aa hoggaa deemu dukkana san keeysan buutu je. Takka suuqu waa taatu ni suuqaniimi. ولا حبة, firiiniis hin buutu, firiiniis hin buutu. Eeysa keeysa? Biyyee dachii keeysan buutu jechuun dukkana dachii keeysa biyyee keeysan buutu. ولا رطب، ولا رطب, baalli jiidhaanis hin bu'u ولا يابس baalli goggogaanis hin bu'u إلا في كتاب إلا في كتاب مبين, loohil mahfuuz keeysatti yoo katabamee jiraate malee. Guyyaa kanaa bu'aa, bakka kanaa bu'aa. Firiin tun bakka tana buuti loohil mahfuuzuma keessa jirti. Firiin tun guyyaa akkanaa buuti, bootaa isiin itti buutus, yeroo isiin buutus, akka itti buutu kun hundinuu loohil mahfuuz keessa jira jechuudha. Qaddara Allahu maqaadiira al-khalqi hatta al-ajzu wal kaysu, akkana jedha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Rabbiin qaaxaroo waa hundaatu, waa hunda Rabbiin firdii godhe. Hanga gurbaan dardaraa hoggaa fuudhe intala dubrummaa aruuza seenuu ni danda'a hin danda'u loohil mahfuuzuma keessa jirti. Rasuulli kana jedhe. Wanni takka jechuun akkana tattaa'uun kun duraanii loohil mahfuuz keessa dabre laa. Ni barsiistaniinis loohil mahfuuzuma keessa jirti yoo Rabbi jedhe inshaallah. Inshaallah. Akkasiimi? Ayyee. خامس. Bakkuma fadhanii waliin ichisa gaarii miireen. Ayyee. خامس. Alkaamisu shaneeysaan. الذي يعبد Isa gabbaramu. من دون الله. Rabbii gaditti. وهو راض. Haala jaalatun haalli qeeydi. بالعبادة. Isa gabbaruu kana. ودليل قوله تعالى. Ragaan kanaa jecha Rabbiiti. ومن يقل Namni jee منهم isaanirraa namni jee makluuqarraa إني إله ani gabbaramaadha من دونه Rabbii gaditti فذلك maniisan najziihi isaaf galata galchina جهنم. Gaashiree jahannam. فذلك Akkuma nama kanatti نجزي الظالمين. Kaafira hunda galata galchinaaf jee akkuma nama kanatti, akkuma nama Rabbii gaditti ani ilaahun ani macbuuda jee kana galata galchinuufitti kaafira hunda warra isa gabbarees akkasin Rabbi galata galchinaafi jee nuti. وعالم إفينا أنقنا إفينا كبباتني مر.